argachuuf dhiirri hundi jilgeenfateera. Yeroodhaaf maqaa kiyyee machuun barbaadu kanan dhaladheetti guddatte jiituu magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyallee kutaa 1-12 seeraan maatii koo bira taa'een baradheera. Barnoota kutaa 12ffaa akkuma hin xumureen qabxiinnaaf dhufee yuunivarsiitii Wallaggaa seeneen muummee baayoloojiitiin digirii kiyya jalqabaa baradhee xumureera. Haatii fi abbaan koo hojjettoota mootummaati. Obbolaan kiyya hangafaallee baratanii bakka gaggaarii ka'aniiru. Ani quxusuu qananiidha. Akka hanqaaquutti suuta jedhanii na qabanii yoon boo'u na waliin boo'anii yoon kolfu na waliin kolfanii fidaa kanan jedhu naaf fidanii dhiisaa kanan jedhu immoo dhiisanii maatiin koo na guddisanii. Abbaan kiyya al takka takka yeroo natti mammaaku baasiin si guddisuuf sitti ba'ee ijoollee koo arfan warra si hangafanitti ba'ee ni caalaa leenaan jedha. Ijoollummaa kootii kaasee faashinni, dibatni, urgooftuun kan jedhame magaala keenya seenee jennaan kallachaa haadha kiyyatti nima. Yoo na didde abbaa kootti hin dubbadha. Ammas isaan yoo na didan obbolaa kootti nima. Yeroo hedduu irra deddeebiin gaafadheen wanta nan uffaniif yeroo isaan gonkumaa na didan qorichan fudha jedheen ija baaqelaa, atara, boqqolloo akka qorichaatti bishaaniin liqimseen maatii koo naasisaa. Kanaan isaanis gochaa koo waan beekaniif wanta ani gaafadhe kamuuf tole ishii malee lakkii hinbii deebiinaaf hin kennaniin. Amalli koo mana keessatti akkana ta'us barnoota kiyyatti garuu jabduudha. Daree keessaa sadarkaa 5ffaa, 4ffaa yoon dhabe immoo 6ffaa hin dhabu. Dubartoota keessaa barattuu cimtuu jirti jedhamani keessatti lakkaa'ama. Maarreegaa kanaan barnoota koo kutaa 8 yeroo gahu mana keenyatti ollaa kan taate mana barnootaa waliin deemuuf walitti kan dhiyaannu. Umriidhaan yoo xiqqaate waggaa 5 kan hangaftu heerumtee daa'ima godhattee jaarsa ishee waliin ta'uu waan dadhabdeef adda baatee daa'ima ishee maatii isheetti kennitee barnoota isheetti kan fuftee hiriyaa nan qaban ture. Maatiin koo ishiin hangafa kee waan taateef si gorsiti waliin deeminaan jedhu. Ishee waliin hiriyaa ta'uu koottis na jaallatu. Haa ta'uutii garuu dubbii hiriyaan koo na goote har'arra taa'een yeroo yaadu boollatti na darbatteetti. Jalqaba irratti nama ani hin barbaanne jaalallee na qabsiiste. Tole jedheefiin yeroo 7 hin guunne keessatti mana isheen hiriyaa ishee waliin qopheessitetti kabaja koo fudhate. Baatii otoo hin guutiin dhiira tokko waliin turuun faayidaa hin qabu. Hanga heerumtuutti oliif gadi jechuun si barbaachisaa hin goyyomiinii. Anaan iyyuu gaa'ela kan na dhiiksise jaarsa godhee jaalalan dargaggoota gara biraaf qabudha. Kana ammuma fixxee guddachuu qabdaa jettee na gorsitiin. Hanga farra hin beekani jedhu mitiire. Hangan gorsa ishee fudhadhu barnoota otoon fudha ta'ee ministirii miti maatirikii kutaa 12ffaa qabxii 700 hin fidaa. Akka ergamaa rabbii gadi bu'ee natti dubbatutti gorsi ishee sirrii mata'ee natti dubbata. Dhiirri na gaafatee deebii gaarii ana biraatii dhabu hin jiru. Barnoota kutaa 9, kutaa 10, kutaa 11 maraatu mana barumsaa keessaa yoo naan jettan jecha natti tikaatu. Barataan kee barsiisaan, hojjetaan kee kan gaa'ela qabu anaan hin hafu. Kana hundaaf jajjabina gorsa kannaaf kennu dubartii kana. Kanaan otoon jiru yeroon kutaa 11 baradhu daa'imni gadameessa koo keessatti uumama. Hiriyaan koo kuni baay'ee salphaadha. Baatii baatiidhaan kan nu mudatu mitii koottu deemnee baasna naan jettee ofirraan baasee. Namaaf cubbuu kan ta'an dubartiin salphina kan jettu afaan koo irratti salphatanii hanga dargaggeessi sababa uumee mana keenya dhufee hangan waliin ciisutti hin gahe. Ammas yeroo man kutaa 11ffaa baradhu keessa otoo nan hin yaadiin daa'imni gadameessa koo keessatti uumamee baatii 4 darbee mallattoo kan jedhame
tokkollee nattiin argisiisne. Kana yeroon beeketti lubbuu koo balleessu malee wanti naafee hin jiru. Daa'imni kuni bahuus hin danda'u. Haa ta'uuti garuu hiriyaan koo kan na gorsite. Anu daheen daa'ima godhadheen dhiirri kunoo akka kanaatti na barbaada. Waan tokko saalfiin sitti hin dhagaamin. Warri kees takkaa sitti xori'u, sitti iyyu, booddee immoo dhala isaanii waan taateef daa'ima kee guddisu kanumaa jettee na gorsite. Konfidensii guutuudhaan ulfa koo dhokfadheen baatii torba ergan gahee booda baadiyyaa akkoo koo baran deeme. Maatiin kiyyas dhala dhaatii na barbaacha yeroo dhufan akkoon koo dhugaa jiru isaanitti himte. Mataa qabatanii gara magaalaatti deebi'anii dur of ajjeesuudhaaf baaqelaa boqqolloo ataran liqimsa ture. Si'a kana garuu fuula kanaan maatii koo anarratti argee waan hin beekneef qoricha hantuutaa biteen liqimse. Narratti baramee kallacha gara hospitaalaatti na fuudhanii deemanii. Daa'imni qorichaan waan tuqameeruuf amma dafee dhalachuu qaba jedhanii lilmoo ciniinsuu namatti fiddu erga na waraananii booda daa'ima baatii torbatti nan dahee. Baatii lamas hospitaala argan turee booda gara akkoo kootti hin deebi'ee. Barnoota waggaa tokkoo erga addaan hin kutee booda maatiin koo takkaawo ta'e silaa maal goona jedhanii anas daa'ima koos na fudhatanii isaanuma baratti barachuun eegalee. Si'a kanatti garuu abbaan kiyya ijoollummaa isheetiin jireenya daa'ima guddisuu keessa ni seente jedhee baay'ee naaf gaddaa. Otoo abbaa kaaniitiif mana isaayyuu hin jiraachisu. Kanaan carraa barnootaa yuunivarsiitii argadheen yuunivarsiitii seenee achi deemees firiidamii waan hin argadheef yeroon waggaa lammaffaa baradhu si'a lama daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Si'a lama salphachuurra jedheen ammas ofirraan baasee walii galaan daa'ima sadii ofirraan baasee kanaan baradhee xumureen eebbifameen hojiis argadheen jireenya koo kaleessaa dhokseen jaalallee qabadheen bultiitti seenee waggaa sadiis bultiidhaan hin tureen. Haa ta'uutii garuu kaleessa gadameessa koo ciccireen dhala namaa ajjeesaa waan hin tureef gadameessi koo gaa'ela godhachuu hin dandeenye. Re'aan kiyya garuu ishiin kana hundumaa na gorsite. Barattee xumurtee heerumtee ijoollee lama dabalatteetti walii galaan ijoollee sadii qabdi. Ani abbaan manaanis ofirraa na baasee daa'ima koo ofitti fudhadheen jireenyaan kaleessa bare kaleessa jaalladheen har'ammoo jibbaa gaalamoota ta'een jiraachaan jira. Seenaa koo isiniif qooduu kan hin jaalladhe kan ganama bade galgala sakka badu kan ganama tole immoo galgala sakka tolu. Obboloota koo dubartootaa jaalallee qabdanis hin qabnes jireenya akka koo keessa jirtanis hin jirres akka hubattaniifi daa'ima waan hin qabuuf malee har'a jiraachuun koo anaaf faayidaa hin qabu. Jireenya yookiin immoo laayifii fakkaatee re'aan koo kan na gorsaa na guddiste har'a dubartii saalfii wallaaltuu jechan taane ol kaastee maqaa namaa arrabsitu ta'een jira. Kana keessaa akkan ba'uuf immoo kadhannaa keessanitti na yaadadhaa. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatiin ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa.